nuttaa dhufu tokko ta'ees nuttaa dhufu taankii isaa qabaatu eeboo isaa qabaatu du'an sodaattu taanaani hundumti isaayyuu tokkumaa jechuudha. Kanaaf hin hiikkannu jennaan hin hiikkannu. Hin hiikkannuumi hin hiikkannu mariif hin dhiyaatu jechuudha. Osoo illee ta'e kaleessa hiikkanne irra ta'e irra tola dadhabne irraa addi bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo dhiibuu dadhabeera daa'ima Oromoo kichuu itti gabbaruurra harka kennate hiikkate hagaluutu kaleessa jedhame ni wayyaa jechuudha. Har'a garuu sadarkaa itti geenye kanarratti itti daa'ima meeqa itti gabbarre egga hiriyoonni keenya meeqaan meeqa nu biraatii kufanii lafeen isaanii boolla meeqa keessatti ol guute riqicha nuu ta'ee irra ce'uu jalqabne hiikkanna har'a mitii jechuu hiikkachuun har'a humna taateetta kana gidduu dabarsuu hin dandeessu diina. Yaamne itti laannaa re'amu yaamne itti laannaa hiikkachuu ka beeknu diina irraati malee ofii hiikkannee lafa kaa'uun beeknu aadaa waraana bilisummaa Oromoo. Amma qabsoo fincila harka duwwaa fi qabsoo qawwee walitti hiineetu adeema. Boru waraana bilisummaa Oromoo miti ka'as jiru yoo siin jedhani ni fudhatta. Waliin dhaabbannee gaafa diina lollu nun argine moo? Nun argine? Maracaan argine? Gaara keelloon beektu? Mukkii qanfilloon beektu? Ashiin beektu? Sone waraanuma bilisummaa Oromoo amma ijaan argitu malee bakka biraarraan dhufne jechuudha. Inni kun wacuu fi iyyuu qofaatiin hin raawwatu. Wanti har'asitti wal waamnee fi yoo boru hin hiikkannu jechuu keenyaatiin diinni nutti dhukaasuu jalqabate beektaamee waan gootu qeerroo ani obee waanan godhun beeka. Ati qeerroonis waan gootu beeka. Waan goonu immoo waliin goonaa jedha. Waan goonu immoo yeroo waliin goonu wanti walitti himnu komiinsin irraa qabeedhe sana hin fixanne tokko si yaamee tokko si teessisee ati bahii bu'ii ati mana oolii ati akkas ta'ii guyyaa irraa akkas hin ta'ini guyyaa biroo akkas ta'ii sana fudhattu. Burjaa ta'uu akkasii nama lubbuu keetiin taphatu ni fudhatta. Hin fudhattu miti. Namni tokko ati wareegameete reeffa kee fuudhee miidiyaa irratti maxxansuutiin si hoogganuu hin danda'u. Hooggansa akkasiif hin jirtu jechuudha. Namatti hin sagadin nama laaltees hin deemin waan barbaaddu beeki. Anaan laaltee miti ka qabsoorra jirtu waan barbaaddutu jira ka qabsoof si baate immoo ka qirqiree si nyaatu gabrummaa sirra jira. Abbaan qeerroo gadi baasee fi ol galchu roorro miti qeerroo roorroon sun hanga cabuu hin dandeenyetti eenyuyyuu sin dhaabu. Kanaaf hoggansi keenya kan kallattii nuu kennu ka hiriira nu baasu kan nu fincilchiisu gabrummaatu nurra jira. Kallattii walii laachuuf immoo bakka deemtan hundumaatti akkuma gaafa diinni waan sin jilbeenfachiise itti fakkaate online singeesse huursoon singeesse jennaan Oromummaan iddoo tokkotti walitti sin fide walitti sin dagaagsee bakkoota adda addaa irraa kaa waliin deemne bilbila wal jijjiirtanii qabsoof karaa taage sana har'as bakka kanatti kumaatamaan argamtaniittu teessoo wal jijjiira. Akkamittiin wal qindeessina? Akkamittiin injifanna? Akkamittiin bakka kamitti yoom wal yaamna? Isa jedhu mataa qabdaati. Diidaa nama laaleen nama birrii sirraa guuree miidiyaa banatee achirratti
keessatti reeffa kee maxxanse jennaan dhugumaan naa yaadu sitti fakkaate har'a garuu ibidda keessatti si waliin hin dhaabbanne. Gowwummaan keenya kana jechuudha. Miti amma kaa namaa dha'uun barbaadu. Namni hedduun garuu akkasittiin harka keessaniin ibidda qabate. Abaluun akkasii ta'u jennee amma ka iyyitanii maraattantu jira. Namichatti maraatiin sirnaaf maraati. Namni nama qabsoon baabura. Ka yaabbate hundatu bakka xumuraatti bu'a jechuu miti. Hedduun karaarraa harca'aa, hedduun karaarraa yaabbataa deema. Namni ati nama kiyya jettee adeemtuu Rabbi miti, Waaqa miti. Bakka tokko gahee nama ni jijjiirama. Gaafas immoo qabsoo jibbitamoo akkam goota. Nama laaltaniin deeminaan hin jedhu kanaaf jechuudha. Hubattanii hooggansi fagoo diida jiraachuu yookaan biyya alaa jiraachuutiin miti. Ibidda keessa dhaabatee nama ibidda keessa dhaabbatu lola lolchiisu hooggansa jechuudha. Yeroo ibidda harkaan qabatan waliin qabachuu, yeroo gaddaa waliin gaddu, yeroo gammadaa waliin gammadu, yeroo beelaa waliin beela'u, yeroo dheebotaa waliin dheebotu, rasaasa diinaa dhuftu jalqaba waliin qolachuu. Hooggansi si faana jiru sun du'a si oolchuu hin danda'u, garuu immoo du'ee si agarsiisuu danda'a. Sinii gala bifa kanaan qabsoon keenya miilan akka ta'uu qabu. Fageenya irraa miti. Muuxannoo horanneerra. Muuxannoo itti du'ani jechuudha. Akkaataa itti du'an, akkaataa itti mololanii ajjeesan injifatanis baranneera. Fagoorraa waa eegdu. Fagoorraa waa eegdu. Asuma jiraami. Waraanni bilisummaa Oromoo qawwee saayinii hiikkatu namni itti hidhe hin jiru. Hiikkachuu diduu isaatiinis waan ta'u hin qabu. Bakka kanatti namni tola nuu kenne hin jiru jechuudha. Unuufsi asitti kan wal nu qabe eeyyama eenyuuti? Eeyyama eenyuuti Oromoo? Eeyyama eenyuu miti. Humna keenya, injifannoo keenya asitti walitti nu qabee jechuudha. Soba tokko hin qabu kun. Namatu nuu hayyame miti. Kaleessa maa nurraan hiikkanne. Lolaan nurraa hiikkachuu dadhaban jennaan malaan nutti deemaa jiranii jechuudha. Malee isaa wanti barbaannu argamee miti. Sinii galee nu lolaa turaniini. Dadhabanii miti. Malaan nurraa hiikkachuufi jechuudha. Laannooree lama nan suufan jette jaartiin kun lubbii.